Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtu. Barnoota ajaa'ibaa takka barnaamija yookaan appilikeeshinii namni kamiyyuu bilbila irraa qabaachuu qabu tokko kan haalaan faayidaa gurguddaa hedduu qabu takka isinii qabadhee dhufeen jira. Barnaamijni kun haala barbaadaniin kiiboordii keessan halluu isaa jijjiiruu dandeessu. Akkasuma achuma bakka namaa barreessaa jirtanitti intarneetii irraa fakkeenyaaf waasappii irraa suuraa namaa erguu barbaadan achuma waasappii irraa osoo hin bahin achuma irratti waan feetan sarchii gootanii suuraa feetan namaa erguu dandeessu. Akkasuma afaan feetanirraa gara afaan feetanitti achuma WhatsApp irratti fakkeenyaaf Arabiffaa yoo namaa barreessuu barbaadan afaan feetaniin barreessaa gara Arabiffaatti inni nu ofii isaatiif isiniif jijjiira. Haala salphaa ta'een achuma irratti gara afaan feetanitti isiniif jijjiiruudhaan erguu dandeessu. Suuraa barbaadanis intarneetii irraa sarchii godhaa erguu dandeessu. Gara afaan feetanittis barreeffama barbaadan achuma WhatsApp irra dhaabattanii waan feetan barreessuudhaan Ingiliffaa yoo barreessitan gara Arabiffaatti, Arabiffaa yoo barreessitan gara Amaariffaatti, gara Oromiffaatti afaan feetaniin isiniif deebisaa jechuudha. Haala salphaa ta'een aappii kana irraa faayidaa gurguddaa hedduu irraa argachuu dandeessu jechuudha. Anis kanaafin isin qabadhee dhufe sirriitti aappiin kun isin gargaara. Tokkoffaa tiraansileetiidha. Ingiliffaa gara Arabiffaa, Arabiffaa gara Amaariffaa, afaan Oromoo waan feetan bakkuma waa barreessaa jirtan sanarratti same time isiniif jijjiiraa jechuudha. Bakka biraa deemtanii jijjiiruun isinirraa hin eegamu jechuudha. Akkasuma kiiboordii keessan yoo feetan suuraa keessanii yoo feetan halluu adda addaa jijjiiraa itti fayyadamuu dandeessu. Itti fayyadama isaa guutuu waliin ilaalla. Obboleeyyan chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun akkasuma like share hiriyoota keessaniif gochuun haga xumuraatti na waliin turaa isiniin jecha Play Store irra seenuudhaan aappii tokko buufanna. Play Store keessan hundarra ni jira aappiin kun. Sakandii xiqqoo keessatti aappii kana waliin buufne haala kamiin itti fayyadamne isa jedhus waliin ilaallaa jechuudha. Baay'ee salphaadha. Microsoft Swift Key jettanii sarchii godhattu. Play Store keessanitti Microsoft Swift Key jettanii sarchii godhatanii buufattu. Firiidha waa tokko kaffaltiidhaan ala Microsoft Swift Key keyboardidha. Keyboardii ajaa'iba kan hunda keessan sirriitti isin gargaaru jechuudha. Microsoft Swift Key yeroo isin jettanii sarchii gootan haala kanaan isiniif baasa. Kan logo kana qabu irraa gadi buufattu jechuudha. Play Store irraa megaabaayitii 9 qofa kan inni ofirraa qabu. Aappii kana gadi buufattu. Microsoft Swift Key all keyboard jedha. Aappii kana gadi buufattu jechuudha. Aappii baay'ee bareeda. Bakkuma irratti barreessan jirtan irratti translation godhaa linkii barbaadan achuma irratti barreessanii share namaa gootu waan feetan jechuudha. Akkasuma emoji adda addaa emoji baay'ee babbareedaa ta'an qaba. Keyboardii keessan halluu gara feetanitti jijjiiruu feetan suuraa keessaniin hojjetachuu dandeessu. Aappii kana install erga goonee booda haala kamiin itti fayyadamna isa jedhu aappii kanarra seenuudhaan waliin ilaallaa jechuudha. Microsoft Swift Key yeroo isin jalqaba irra seentan waa sadii ulaagaa sadii isin gaafata. Ulaagaa sadan sana enable Swift Key ka jedhu kanarra tuquudhaan oonii gootu jalqaba jechuudha. Yeroo irra seentan haala kanaa isinii baasa. Ka lammaffaarra jiru ka Microsoft Swift Key keyboard ka jedhu kana oonii gootu jechuudha. Ni bantu jalqaba jechuudha. Eeyyama sadii isin gaafata. Erga kana bantanii kaatanii booda canceliif OK isinii fida. OK ka jedhu tuquudhaan ammallee duubatti isin deebisee seera lammaffaa ulaagaa lammaffaa simadhu isiniin jedha. Select Swift Key isiniin jedha lakkoofsa lama irratti Select Swift Key ka jedhu kana tuquudhaan Samsung keyboard irraa Microsoft Swift Key keyboarditti adeebifnaa jechuudha. Yeroo nuti isa jalqabaa filanne ammallee lakkoofsa sadaffaatti nu deebisa kana filanna. Finish app kan nuun jedhu nuu fida lakkoofsa sadaffaa irratti finish aappii kana tuqnaa jechuudha. Keyboardii halluu adda addaatiin download godhachuudhaaf dirqama sign in gochuu qabna. Kanaafuu maal goona? Sign in with Google jennaan. Waa tokko wanni nuti guunnu hin jiru. Sign in with Google isa jedhu tuquudhaan emailii bilbila keessanirra jiru tokkos haa ta'u lamas haa ta'u isinii fida. Allowdhuma gochuu qofa emailii sana filattu jalqaba. Sign in with Google ka jedhu tuquudhaan emailii isinii fidu keessaa yoo tokko qabaattanis tokko yoo lama sadii qabaattanis isinii fida keessaa filattu. Sanaan booda sign in isiniin jedhaa eeguudhaan gara gajjallaatti gadi deemne allow ka jedhu goonaa jechuudha. Amma emailii filadheen jira. Inni nuu haala kanaan naaf banee gara gajjallaatti gadi buudhaan allow isii jettu kana tuqa. Xumurree amma keyboardicha kanaan booda fayyadamuu dandeenya. Garuu itti fayyadamni isaa maal fakkaata? Aappii baay'ee bareedaadha. Hundi keessan osoo qabaattanii sirriitti isin gargaara. Skip yookaan OK gochuu dandeessu. Notification illee yoo dhiiftan rakkina hin qabu. Do you agree to share isiniin jedha. No yoo jettanis rakkina tokko hin qabu. Installation successful isiniin jedha jechuudha. Allow gochuu dandeessu asitti waa tokko rakkina hin qabu. Sanaan booda haala kanaan nuuf bana. Kun settingii isaati. Settingii isaa kana keessaa keyboardii kana tuqee isinitti agarsiisuun hin danda'a. Garuu WhatsApp irraa osoo isinitti agarsiise baay'ee natti tola.
mallattoolee hedduutu asirra jiru. Mallattoo baa fakkaatu ni qaba, mallattoo giiftiin ni jira, mallattoo bakka wanti nu koppii godhee dhufnee galle ni jira, mallattoon itti aantu immoo kan afaan feenirraa translate godhaa waa barreessinu nu fidaa jechuudha. Wantoota kana WhatsApp irra deemuudhaan gara WhatsApp irraa isinitti agarsiisa. Garuu jalqaba Teams isinitti agarsiisu. Teamsiin kun keyboardiin keessan barreeffama bakki irraa barreeffama barreessinu kana halluu isaa jijjiiruu dandeenya. Teams isii jettu kana keessa galuudhumaan halluulee adda addaa nuuf baasa haala kanaan. Halluulee baay'ee hedduu tahan jechuudha. Halluu barbaanne as keessa download gochuudhaan fayyadamuu dandeenya jechuudha. Gurraacha irratti adii, gurraacha irratti bicaadhaan, biluudhaan, pinkiidhaan halluu barbaadanii akkasuma suuraa keessan jala keessanii itti jijjiiruu dandeessu jechuudha. Keyboardii kana download godhattu, download yeroo isin godhattan bakka isinii buusaa jechuudha. Amma keyboardiin kiyya pinkii san tahee jira jechuudha. Haala isin amma argaa jirtan halluu feetan asirraa download godhatuma itti fayyadamtu jechuudha. Waan feetan download gootanii bakka buusuudhaan itti fayyadamuu dandeessu. Akkasuma keyboardii sana suuraa keessan gaaraarii keessa galuudhaan customized ka jedhu mata dureen tokko gubbaa jira. Mata duree customized jedhu sana keessa galuudhaan start ka jedhu tuyitu. Start yeroo isin tuyitan bakka akka mallattoo kaameeraa isinii fida, suuraa keessan irra galchuudhaan kana keyboardii mataa keessanii itti hojjechuu dandeessu jechuudha. Kanaafu faayidaa inni tokko isa kana. Inni kan gara WhatsApp deemuudha. WhatsApp irratti yeroo namaa barreessitan suuraa yoo namaa erguu barbaadan mallattoo jalqabaa mallattoo baa fakkaattu san mallattoo kana irra tuquudhaan agree ka jedhu tuyitu jalqaba qofa isin gaafata. Sanaan booda bakka sarchii isinii baasa. Waan feetan jettanii sarchii gootu. Flower, rose waan feetan jettanii yeroo isin sarchii gootan waan sila Google irratti isiniif dhufu mara isa asitti isiniif fidaa jechuudha. Flower jedhee sarchii yeroo godhu abaaboodhaan waan wal qabate naaf fida. Jala irratti mallattoo lama jira. Bakka suuraa irra tuyina. Yeroo bakka suuraa irra tuyine waan abaaboo ta'e guutuu naaf fidee dhufa. Asuma irra tuquudhaan naman erguu fi barbaade irra WhatsApp irratti itti ergaa jechuudha. Irran tuqaa seendiin hagenna seendiin godhaaf jechuudha. Kanaafuu gara interneetii deemnee waa barbaadu nurra eegamu jechuudha. Rose jedhee yeroo sarchii godhu abaaboo roozii wal qabate naaf fida. Bakka suuraa kana ka jalaa jiruun tuqa. Waan roozii wal qabate sadnaa fida abbaa barbaanne erginaa jechuudha. Achuma irratti sarchii gochuu dandeenya. Kanaafuu waan feetan interneetii irraa sarchii gootanii erguu dandeessu. Akkasuma liinkii barbaadanis liinkii nama feetanii kan YouTube yaa ta'u kan interneetii yaa ta'u erguu dandeessu. Mallattoodhuma sanarra tuquudhaan jechuudha. Fakkeenyaaf Abdul App jedhee sarchii yeroo godhu YouTube liinkii Abdul App fideennaaf jala sanaaf kahaa jechuudha. Interneetii irraa jala sana kiyyarran tuqa Abdul App YouTube jedhee jira. Amma asirra yeroon tuqe liinkii san geessee WhatsApp irra naakaa seendii godhee nama sanatti ergaa jechuudha. So liinkii barbaadanis nama erguu dandeessu. Suuraa barbaadan waan feetan. Mallattoon inni guddaan isiin kunillee ni jirti. Wanni isin koppii gootan marti isaa dhufee isinii gala. Mallattoon inni guddaan garuu mallattoo isii kana. Mallattoo isiin kun gootiit ka jettutu sanaan booda afaan feetanirraa gara afaan feetaniitti jijjiiruu dandeessu. English to English jedha. Ka Englishii gara kaan jiru Arabiffatti yookaan Amaariffatti haa jijjiiree isinitti agarsiisu. Arabii kiyya godhu. Ingiliffaa wanni barreessu marti isa gubbaatti Arabiffa naaf tahaa jechuudha. Laaf jedhee yeroo barreessu afaan Arabiitiin gubbaatti fidee naaf kahaa jechuudha. Eessa jirtaa, eessa deemtee waan feetan jettanii Ingiliffaa wanti isin jalatti barreessitan gubbaa irratti Arabiffaan dhufee baha. Akkasuma jalatti wanti isin Arabiffaan barreessitanis Ingiliffaan dhufee bahaa jechuudha. Bakkuma wal jijjiiruu qofa kan isinirraa eegamu jechuudha. Kanaafuu waan feetan jettanii jalatti Ingiliffaa wanti isin barreessitan where are you, eessa jirta, afaan Arabiffaatiin inni yeroo barreesseefitu inni gubbaatti tokkoon isaa afaan Arabiitti naa jijjiiree gubbaa naaf kahaa jechuudha. Translate afaan barbaadanii irratti afaan lama isinii kennaa gamaaf gamanii Ingiliffaa Arabiffa godheen jira. Amma gara Arabiffaa jijjiiruun gara Ingiliffaa jijjiiruu waan feetanitti afaan feetanitti Ingiliffaan barreessaa gara kaan immoo afaan maalitti akka inni isinii jijjiiru salphaatti achumara tuyxanii afaan feetanitti jijjiirrattu jechuudha. Amma Ingiliffaa gara Arabiffaarra jira. Arabiffaa gara Ingiliffaa gochuudha xiyyuma gidduu nuti jiru yeroo nuti tuyne bakka wal jijjiiraa jechuudha. Wanni nuti barreessinu Arabiffaa kan inni itti nuuf jijjiiru immoo Ingiliffa tahaa jechuudha. Afaan feene gara kanaanis jijjiiruu dandeenya, gara kanaanis jijjiiruu dandeenya jechuudha. Translate keenya waan feenetti afaan hedduu of keessaa qaba. Afaan barbaadanitti jijjiirtanii salphaadhumatti asuma irratti osoo eessayyuu hin naqin keyboardiidhuma kanarraa waan feetanitti jijjiira itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Waan feetan asirratti barreessitu inni nu gara afaan isin filattanitti isiniif jijjiiraa jechuudha. Kan isinirraa eegamu Play Store dhumarra seentanii qofa aappii san gadi buufattanii itti fayyadamuudha. Mallattoon isii kana fakkaatti
mallattoo adda addaa achirraa qaba. Mallattoo sana keessaa egaa mallattoo afaan Arabiitti afaan barbaadanitti isiniif jijjiiru sana itti fayyadamtu. Kaan immoo ka jalqaba ka internet irraa ittiin sarchii gootanuu jechuudha. Microsoft Swift Key jedhama. Aappii kana buufadhaati itti fayyadamaa isiniin jecha barnoonni keenyas kana fakkaata. Laayikii, sheerii hiriyoota keessaniif gochuu hin dagatinaa isiniin jecha haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.